Shayxaana wajjin hidhata qaba. Shayxaanaaf jinniin garagaraa mire. Shayxaanaa fi jinni garagaraa bar gaaris maal taatan? Abbar ganama sheekonni ol baanee ol himanii. Jinniin kun of duratti waan dhufamu hin beekaa yaani akka wannoo sanitti. Waan of Yaa ya'lam al-ghayb, naam. Jinni silaayis namni ka jaalatu waan boru si mudatu siif hima. Yaanni nama kanaa maal ta'e akkasii hima, sharrii ati yaaddu ni beeka. Jinni wanni jaaniif maali? He is so perfect. Ati amma gaafadhu, umrii ta'e irratti hangam akka addunyaa tanarra jiraattu fa'a gaafadhu, hin beeka, waan hin beekne hin qabu. An garuu gaaffii biraan qabaadhaaf. Lookama fakkeenyaaf. Siifin gaafadha kana, siifin gaafadha ta'e waan hin Listen. gaafadhu ni beeka. Kiyyaan baanu. Waan isin Mona. gaafadhu ni beeka. Wait a minute. Kan kee baanaa kiyya maal hin gaafatin. Mona, listen. Listen. Listen to me. Laal. Soddummaan barbaade yoo ta'e, nagaadhaan si faana jiraachuu barbaade yoo ta'e, ግርግር የማይፈልግ ከሆነ ካልሆነ ጀላሲ ባስነ nuti diamond እንፈልጋለን። Anis radiinis mubeenis diamondii barbaanna, diamondii isxan. Qoy, isin amma kan argattan taanaan bara Masri irraa waan gootan hin qabdan, biyya galtanitti of Gabbara nuuf haa kennu, gabbara nuuf kafaluu qaba. Makka jirti. Gabbara maal gabbara nuuf kennuu qaba. Natsaama intala abbaan qabne se'ee tola fuuchuu ta'a maal jechuudha ni qaxiroonde. Gabbara taa yaasuuf. Gabbara okay, gabbara nuuf fuudhi. Gabbaraan osoo dhuguma jinniin isii wajji jiraate maal gooti? Suuda Arabiyaadha sila biyya nagayaa takka teetti yookaan yookaan Ameerikaa yookaan bakka Biyya tokko jiraata haruma isaa wajjin. Ni deemaree. By the way, ani guyyaa 10. Libsuu gisee takkaatiin bakka barbaade gaa. Okay. Hey, takka takka haasawa, what is that? Raga geeffadha. Miira By the way, guyyaa Okay, listen. Gaaffis eenyu? Wallahi hin alfaram. ورب الكعبة. Kan sii nama isa nama miidhu miti kaa. Jinni musliimaa eenyu? Laala, ol baruun barbaadan wajje obboleettii keenya iyyuu intinii malee kenninee fi maqaa isaa gabbara malee. Gabbara malee. Gabbaroo. Gabbara nuufa kennu kan gabbara malee kenninee gabbara. Gabbara nuufa kennu muna. Nuti ijoollee Oromooti, gabbara barbaanna. Ishi haye taate, ammoo eenyu maaliin gaafadha beektaa? Reedduudha maaliin gaafadha? Ilmaan meeqa dhala? Maqaan isin jahu kana dhiisi, maaliif yoo jee እርግጠኛ ነኝ wanni ija ይነቅላል። ወላሂ ላዚም ይነቅላል። ይህንን ነገር ካለ ሁለተኛ ይኸውልሽ እኔ ግን Jinniitti heerumuu keetii erga heerumtee hagamii isa jedhu nu ibsime. Okay. Duraan dursee ani arraan tana mana keetitti akka wanni kuni kijiban taane sheekonni ol ba'anii ibsanii jiran na fakkaata. Garuu amma gaafiin kuni ummata hin dhaga'inii fi hangammaan tana na fakkaata miti. Aywa. Okay. Duraan dursee ani waan soba manaa hin feesisu, waan haqiiqaa takka mubeen na gaafachuu jira. An kan jiraadhu magaalaa Makkaa keessa. Maqaan kiyya Kasirrii Munaadha. Jinnitti guyyaa meeqa eegeerumte takkiin immoo hangamii jettan. Na ani guyyaa almost guyyaa 10 irra dabree immoo ani waa'ee jireenya kiyyaa, even bultii akkamii qabachuu dandeenya, kaan kun akkamii godhamee hajoote, maaliif wanni kun taarika keessa waan jiruuf ikhtibaara takkiin immoo fatanaa naa godhame san arraan tana Mubaarakii fi faamiliin isaa akkaan dabreellee ni beekan, akkasumatti mubee jechuun waan kijiba akka hin taane himanii jiranii. Dhugaadha, jinniin yoo ilmi namaa sodaate ni sodaachifti, yoo gartee tanuma dhugaasan tajaalattu ta'e immoo takkee yoo kan sodaanne ta'e wanni hin jettu sin goddaatu jechuudha. Anyways, jinni akkamitti heerumtee jettan. Haalli naan itti heerume akkata isaan wal agarre. Akkamitti wal argitan? Akkaataa itti wal agarre isaanii mubee jinnee kanatti deddeebu. Maaliif yoo fitan Google keessa seentanii waa'ee jinniidhaa sirrii qoratanii baruu dandeessan jechuu barbaadeeti. Maaliif like background kiyya uummata sila amma sheekonni arra mana keetiin na gaafatan san Mubaarak Musammaa isaan gaafii sanii fi isaaniitiif nan gaafannee beeka. Ka itti na gaafatan deebii uummataaf akka ta'uuf. Daliila hojii fidanii dhugaadha, wanni kun ni jira. Seenaa irratti illee ni jira. Dhugatti seenaa Bilqiis illee dubbatanii akkana akkana ture dur gaafa jaahiliyyaa jedhanii dubbatan. Amma immoo warri Akka amma isa dubbatan irra dhiifamaa wajjin an gidduu galuun barbaadu. Isa dubbatan irra akkamitti wal bartan gabaabsiiti kanas nama nageenya dhageessaa rakkatiteef akkamitti wal bartan. Mube ammaa tana deemanii qushaasha akka barbaadan barbaadde moo maali sila? Jechuun erga intarviidhaa wal beellamnee dhufne kirkiriin barbaachisuu qaba. Akkamitti wal bartan jinni baruu feena. It's okay. Duraan dursee jinni yaani tokkoffaa ammaan tana amma social media irra jira. Akkitti wal barree anaa galgala deemu haflaarra. Haflaa jechuun kayyaa like paartiirra. Anaa deemu harara waliin dhufne. Ani nagarree ture akka dingataa ceekuudhaan kana dhahee. Namni normaalatti amma gizee akkanatti namni waliin dhufu takka nama takka halaalatti firraa keessaafuu warra as jiraatu keessa. Warri Suudi Arabiyaa keessa jiraatu ni beeka. Takkin warri sheekota amma ni beekan. Maaliif jinniin ifa bahee akka ilma namaa san qaxitaan deemu. Maaliif akka qilleensaa yoo ta'e tarimmoo takkin immoo makfii ta'ee deemaa jechuudha. So nuti ani halkan gizeen deemu waliin dhufnee halkan kana gizee waliin dhufnu haala silaa inni itti wanni jedhee ceekuudhaan. Ani amma na duubaa immoo na duraan waan jiru san hin fahamne. San booda sheekatti gaafadhe jechuudha. Sheeka gizeen itti gaafadhu akkana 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 jee gizeen itti himu wanna agarsiisuu ni dandeessa naan jedhe. Een hin danda'a. Walaakin namni kuni nama ilmiiti. Namni ilmi still amma ammaan tanatti illee ni haasawu. Ni haasawu jechuun fayyaa wal dubbisan dubbisuu ni dandeessa wal ta'uu ni dandeessa. Walaakin bishar sharxii takkaan yoo jinni islaamaa ta'e qofa. Jinniin Yahudaa takkin jinniin kaafiraa nama goddaati. Nama qaxxaati. Nama ilmoo namaa ni miiti. Walaakin jinnii sirrii yoo taate ta muslimaa yoo taate nama. Waan kana namni ajandaa sii kenne kanaan beekamtii argatta kanaan namni beekamee hin beeku jenne itti galtee booddee garuu wallaahi wabillaahi keessaa ba'uu hin dandeessu ofumaa keetiif sheexana taate jechuudha bishaan itti galta malee jechuudha. Namni keessaa siin baatu tokkoffaa ilmoo argattu namni fuudhuu dhaggeeffadhu bahu qalbii dhiisi ilmoo darraa fixatti si fayyada ta'a ilmootu argattu namni hin fuudhu. Kanamaan na heerumsiifata. Qoyifannaa taatu ilmooti argattu namni hin fuudhu obboleetti kiyya qaalii. Wallahi si sodaata. Yoo ati lafarra gangalataa jiraatte dhala wayii ilmoo namaarraan argattu yoo jabaattee irraan deebiin. Yoo namni ajandaa kana godhadhu siin jedhe attis mi'achoo minaamin yoo jedhe besi. Wallahi wallahi namanin ilmi namaa boolla nama buusa. Asumaan rabbiin dhiifama gaafadhu ofumaa keetii addeebii yoo ajandaa ta'e. Fixatee Mubaarak. Ishi duraan dursee namni gartee jinniidhaan akkana ta'ee ajandaa kanaa kan hin jiru. Okay? Deebisa akkasii ta'uuf namni takka waan arraan tana dubbate boruu eega. Boruu siif ta'a social media kanarra keessaafu. Takkaffaan namni ajandaa. Feesbuukii irra geessee hin jiran. Feesbuukii kun Mubaarak Musammaa diina jala gadi ilaali. Geessi. Yata abbaatu yuutuubii irra geesse yoo feetellee anqaalee kiyyallee hin jijjiiru. Tokkoffaa namni ajandaa kanaa kan hin jiru. Lammata. Okay? Lammata dhaggeeffatu sirriitti. Lammata gabbee dhiifama hin gaafadhu boru. Akkumaan har'a jee kanaan borullee jaa. Jinniin hin jaaladhaan lubbuuti yaa walitti. Yaadallee hin jijjiiru. Don't worry. Jinni is my life, my everything. I love him. Gittim. Jaalala namaa gidduun gadi mube wallahi bakka afkiraa. Amma yoo toobatan jalaan badu. Yoo namni nan shakke laa nama hin shakke. Nama hin shakke. Baga jaallatte lubbuu ati dhiisan. Yooniin akkanatti guddate abaluun akkanatti guddate abaluun akkanatti guddate deemeeyi geeffamee akkana jedhi jaartii jinnitti jedhi sana booda Oromoon gara laafeessaa Islaamnis gara laafeessaa addeebitee dhiifama naa godhaa astaghfirullah rabbi naa fadhiisu du'aa naa kadhaa aysaraam wallaahi wabillaahi. Namni amaneedha. Ani ilmoo kee guddatee ilmoo kee fuudha jedhe nan qala malee ilmoo kee boosisuan. Maaliif ilmoo jinni dha? Jabbar Ijiptii jirta isa walaa garaan Oromoo meeqaa jira laal bash bash laa. Rifeensi as koo kana bareedu Waa'ee keetti waa deebiste gorsa kenneef miti. Gorsa kenneef. Let out. Didaarti. Yaani wantichi dhugaadha jechuudha. Yes dhugaadha. Egaa uummata keenya kun akkana kokkeetti qabee isin gaafadheera. Dhugaadha. Jaalallee kiyyaa bareedaa kiyyaa siin jaaladha lubbuuti yaa walitti. Gartee gixim gixim yaa baasu. Jaalala Gaaffii guyyaa hadhaa. Kana fakkaata. Geessanii. Gaaffileen guyyaa hadhaa. Kana fakkaata. Inshaallah gaaffii biraatiin guyyaa biraa walitti deebinaa. Hin badini. Karaan deemu jira. Du'aa hin kadhu. Mubaarak. Ta'a. Ni qabda miti? La. Achi deebisi. Achi deebisiitii booddee 10 miti. Mubee. Godhi. 9 ijoollee asuu dhageessanii kennan tola. Ijoolleen Ijipti jirtan. Mubarak Mustafa. Wallahi laazim Mubarak. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota ijoollee Kaayiroo Ijipti jirtan akkasumas ilmaan Oromoo biyya adda addaa jirtanu galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna. Wallahi laazim Mubarak Musammaa arraan agaree na sodaata. Maaliif ni beektaa? Waan haasaa. Na jala naa seenkaa. Amiuti raajistii bara si dawwatu jiru. Maqaa ergaan dabarsaa jira miuti qabatu isaa min ayine sonaatu dhuguma jaartii jinniti. Ijoollee Ijipti keessa jirtanu Abdii Geetaachoo Abbabee nagaatti isiniin jechuu fedha. Akkasumas ijoolleen Ijipti keessa jirtanu isiniin jaalladha, isiniin kabajaa, kabajaaf jaalala agarsiiftanii fi galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedhee jira. Anis. Taa'an barreessinaa. Nana garuu na bira jiraami numaan hin deebisne saartu ayyaantu hay obboleeyyan isaa mana Mustafa Kadir Musa Lu'uli Samira ororororor yabaasa qabda Rashaad hundi maqaa keessaa kun Abubakar mazaggabamee jirallee ኩዊን የራስሽ ኩዊን ነሽ። ይሄ ሰው እኮ ጅኒ ነው። You have to understand. እሺ ኩዊን ሀረርጌ ናንንጀቱ haa suusu Jaafar Anwar amma jarri dhiiraa mamee maaliifi jarri dhiiraa kun maaliifi dhayixanii itti barreessitamee maal jettaniin inni si jambar deebisuu inni aratti bara aratti you know xifireeshin razzimeeshin barreessuu hin danda'eeshin isiniif haa galu amma Zahra Khadija Halima ara taa'e Halima taa'e taa'e Halima anarraa dhisa akkatti akkamittiin haasaware yaa Roozaa dabadhu taayaa dabadhu wallahi Roozaa rabbasha jirta taaya Roozaa kuyin maal iskinirra gubbaa deddeebite ati በሰላም ነው ሐፊዝ ሀሊማ የጂማ ውድ anarraa dhisi inkaasu jaarsa jinnii siyaa nyaattu deem buda azalaa deem kijibaa kuduraa akkaawuntii jaarsa jinniitillee dhuftanii jirtan ani sinaa garee wallahi sinaa galee alam habiiba hobbu gursichi inshaa allah habbu gursichi yaa rab hagu gursichi أكلوش قطعوش شرشحوش بلعوش على طول أبدو أرجي هذا بدا ناف هيا أما حسين فان حسين خون أما حسين خوني ديرة ما يمال جام ما نقول جا هذا بدو حسين خنيا هذا بدو تاي حسين نشينو يتا بودا تاي نشينو يتا تاي مو شيناس خيس تا وتيسي تاي ما عدنان تاي عدنان تاي والخبج وقاري تاي شني موتي سيهانيا تخجيبا شني wajjin jira gaafiin maal jedhee ka'ee gaafatame tana dura intalli takka jette heeruma jibbaa jaarsi kiyya abbaa manaatii jettee haasaa kana irratti culamaa'iin gurguddaa warri arabaa irraa haasaan jechuu kana keessatti jaarsa qabaa ufii dhiira tana heeruma jibbaa maaliif akkanaa jennaan isatu sen dhurfatee seera isaa guuteettaa jinni islaamaatu jira wajjin haasaanii qur'aanaaf hadiisaan rabbii jedhii dhiisi jedhanii akkasitti daawaa guddaadhaan akkasi gadhiise amata meeqaa itti heerumtee hojii jiraatte atillee si haguuggee jira waan sirra jiru jira amma abbaa feetee deebi'uu hin dandeettu garuu immoo rabbiin si haa laaffisu yoo dhugaa waan jettu taate rabbi si haa laaffisu sirraa rabbi haa deebisu wanti kun immoo beekeeti dhugaadha nama fakkaatee sitti dhufuullee waanuma jiru kun fuuraa ilma namaati sheexaanni waa guututti fakkaata yaa rasuulullah alayhi salaatu salaam ergama rabbii malee abbaa faadha fakkaatee dhufuu danda'a manaabaan akka fedhe ta'ee dhufuu danda'a jechuudha kara gabaabaan gaafii qaxxaamuraa deebi'oonni an si himuu barbaade sirratti ati wanni sitti mul'ate si mul'ate garuu wanti sun immoo sitti haguugamee jira malee haqiiqaa akka namaa akka nuuf ati walitti haasofnu kanatti miti tanaan dura seenaa keessatti jechuudha qissaa Bilqiisaa keessatti haati Bilqiisaa seenaa tafsirri Qurxubii kaa'u irratti haati Bilqiisaa niitiin Suleeman fuudhee jedhe haati isaa Yemaniidha. Isiin sun maali hortee jinniiti. Ka isii fuudhe maali qaallicha Yamanii tokko seenaan ka dubbatu eegasanii Suleymaantu fuudhe jedha yoon akkasiisanii sharhiin irraa dubbata jechuudha. Karaa gabaabatti maali jinnii dhalaa jinnii fuudhuun argame. Ila. Gama amma yonnooti ni jira gama kitaaba tafsiira waan jedhamu jira. Tafsiira keessatti ni jira jechuudha. Mallee agartee fakkashafata an saaqayhaa bakka jedhamu tokkotti rabbiin agartee dubbateetiin jedha. Kanaaf ati gabaabamatti rabbi si haa laaffisu jinnii muslimni jira jennaan ee ni jira. Kaafirri jira ee akkuma nuti munaafiqaaf wanni fedhe jiru kana jira jechuudha. Faasikni guutu jira. Garuu immoo wanna tokko beeki. Rabbi si haa laaffisu du'aa sii goonaa wanti kun immoo gaarii miti. Ati amma jaalala isaaniitiin qabamteerta yoo dhugaa taate rabbi si haa laaffisu sirraa rabbi haa deebisu. Inshallah atillee jabaadhu kara islaamummaa irratti jabaadhu mee zikrii jabeessi. Kanuma siin jedha malee ati amma namatti himuu ni dandeessa. Nam tokko tokko dhugama itti fakkaata shamaraaf dhiirallee. Wanti kun immoo haqiiqatti gama dhiiraatiin wartee shanyii ammallee agartanii haati Bilqiisaa dhumarratti ammallee agartanii nama Yamanii jedhamu tokkotu fuudhee seenaan hin kaayaa sanillee agartanii kitaabni kallattiidhaan Qur'aanni ittiin dhaabanne daliila ammallee agartanii wakashafata an saaqayhaa bakka jedhamu irratti kaase gaafa ammallee Bilqiisaanii mulqatteetiin jette mogolee isii irraa Suleymaaniin bira dhuftee jechuudha heera isaa irratti maaliif san irratti diriirsanii dubbatan. Karaa gabaabaanii rabbiin si haa laaffisu homaa wanti sun fuudha ammallee agartanii aslii miti wanti suni. Garuu si amma wanni si haguuggame jarallee ni argita. Sitti dhufanillee suuraa namaatti si dhufan haasaa illee si haasan akka ati barbaaddetti sun haasan ni jira sirrii. Wanti kuni beerran Arabaa keessa yeroo hedduu argama. Ulamaa'iin gurguddaa yeroo hedduu irraa dubbatan waan kana jechuudha. Garuu rabbi si haa laaffisu ati Qur'aana qara'i hadiisa dhageeffadhu. Ammallee agartanii waan adda addaa wanna ulamaa'iin gurguddaa warri agartanii Makkaaf Madiina irraa dubbatu dhageeffadhuuti. Saniini ka nullee rabbiin sii kadhannaa garuu ati mi'a akkamii argite haalli ati argiteen nutti hin kijibin yoo kijiba taateen keessaa bayalaa. Akkaataan ati itti argite maali? Dhugaa callaa qofa haasa'i. Jalqabni isaa maali? Dura maalirra turte ati? Hojiin kee maaliidha dura? Hangam amma haga shari'aatti dhiyeenna qabda yeroo dura osoo jaraa waliin argin. Gaafii kana calalasi. Faddali. Tokkoffaa Yamanii jettanii mucaan haadhaan Yamaniidha. Arabasii haadhaan bareecheen beekaa. Baqa baadhaa deebii ustaazaa deebisi.